Wanta na kolfitu wali. Amma cuusee ni kolfitu wallahi mucaa gocha. Dhugaadha. Yoo tanaa jechuun boo'in minaa sin jedha amma ifi. Ijoolleen biyyaa gisee itti baasanii ammas waan sana galchanii. Garuu wallahi ayyoon mucaa sana dhiise. Haloo. Akkam yoo gartee jirtaa bakka inni galu? Bakka inni mucaa gartee boodaa isaa? Bakka isaa bishaara kami? Bishaara muddaati? Mana ni beektaame mana isaa mana? Mana ni beektaame? Kalaas boo wanni hundinuu wanni kee hundinuu jaazaati. Waan feete na gaafadhuuti kalaas bakkuma inni jiru gartee zaa inni galu ni beektaame dalagaa irraa zaa inni galu san. Matoora qabannee dhumnaa kalaas walummaraan gosa deemta. Sadde dulloomu na baasa hiyyoomu yaa jiruu biyya ormaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu nagaa sanii fayyaadhaa jirra ijoolleen gadarabbii addunyaa jirra. Wallaahi gaa warreen du'aa nu gootan illeen hedduu galatoomadha. Warreen ammoo nu arrabsitan illeen nu abaartanis ni jirtanii. Akkasumatti maaliif abaarsi waan takka illee namaaf hin godhu isin garuu du'aa nu godhaadha. Isin lachuu isin obboleeyyan keenya. Jechuun isinis obboleeyyanuma keenya jechuudha. Maaliif tokkorra tokko inni godha tokko arrabsuun tokko abaaruun waan hin malle takka jechuudha. Taateen tun taate akka taate taate wanni baddellee baddee jalqaba garuu isaantu balleesse jara keenya osoo seerri jiru osoo kalaas namni jiru nama dhiisanii manguddoo dhiisanii dhufanii akkasitti achi isaan manaa keessa dhufanii akkasitti waa hunda ciranii waa balleessuun gartee saniitu ana aarse jechuudha. Isaan biraan deebi'anii ammas mana galanii viidiyoo maranii jechuudha. Viidiyoo maranii miyyoo fidanii turan san gartee. Saniitu dira kana hunda waan kana dira kana hunda ana dirachiise. Garuu akkan ijoollee tiyyaa illee waliin garre jechuudha. Isaanumaan na godhe jechuudha wallaahi. Maal ni beektanii? Alhamdulillah garuu ammallee bakkan sun manan duraan jiru sun keessa jiraadhee qabameetiin jira. Alhamdulillah amma manas bakka biratti jiraadheen jira bakka isaan na argini. Barbaanni isaa ana barbaadu jira ammoo arguuttiin jira dhaga'uuttiin jira. Akka isaan itti wal gootanii jechuudha. Ijoolleen isaanii ana barbaadu jiran. Ni ajjeefna jedhanii poolisiidha wajjin jechuudha. Poolisitti himanii poolisiin dhuftee manaa nu dhabdee poolisiin ni barbaannaa jettee deebitee isaan ammoo dubbii seeraan gaaniifi akkana akkanaa jedhanii ifiifis mataa isaatiifis gama seeratiin alatti sibiila guurtanii ana barbaadu jiran jara keenya. Wallaahi waan hedduu tokko ana aarsa takka. Kanaaf jecha boo kanaaf jecha wallaahi jara keenya isin garuu du'aa nu godhaadha. Haala kanaan nu barbaadaa jiranii. Garuu ammallee waan ammallee garaan hin banne jechuudha wallaahi. Nama micumaa micaa isaa wajjin dhufe san micaa gurraacha san. Mucaa gurraacha san ammallee viidiyoo isaanii viidiyoo maranii gad lakkisan. Isaa sadi ammallee akkatti ol bee akka dhatetaa jechuudha. Isa jechuudha mucaa gurraacha santu ijoollee walitti guuree ana barbaadu jiru isa. Jalqaba haa kun dhimma obboleettiiti kun dhimma obboleettii isaati isa homaatu isa naqee bultii namaa gidduu seenee mana kiyya dura dhufee osoo bis duraa obboleessi sun akkana hara dogoggorellee isa kasilaa obboleessa san badii kanarraa dhowwu jechuudha akka inni waan kana hin dandeenye godhu. Deebi'ee obboleessaa wajjin dhufee hamilee itti godhee waan mana kiyya keessaa balleessee jechuudha. Jarri ijoollee akkasii mana ijoollee ijoollee manaa fuudhanii deemanii jechuudha. Ijoolleedhaaf miyyoo miyyoo ammoo miti miyyoo haala miidhe miyyoo gisee himattu isaan natti inni itti kaameraan alatti himan miyyoo osoo fuula kaameraa duratti osoo hin ta'in. Kaameraadhaan alatti miidiyoo hin dawwallaa jira keenya. Waan hedduu takka garaa nama aarsa takka. Inni hojii Abdurrahmaan illee narraan fagaanne ani bira jira. Mee haala isaatiin isin dabarsaa sagantaa qabdu. Ashama harka fuune hordoftoota chaayinaal Itoophiyaa jaalalaa baganuu jiraatan obboleeyyan kiyya isiniin jedhaati ashama harka isin fuune egaa. Akkasitti obboleeyyan keenya aanee jaalalaa jechuudha kalee galgalallee akkasitti addaan baane gochaan taanillee tahee jiran harkaa taateedha kun waan dalagamee jiru takka jechuudha. Kun arraa borus gartee nin gammada malee ittiin gammada malee ittiin hafu gochaan kaleessa galgala halkan keessa irra raawwanne san itti gammanna. Akkasitti obboleeyyan kiyya egaa oguu duraan hin deemallee jee kuteetiin jira kun alhamdulillah nagaan deebiitiin jira. Nan deema jeetillee kutee dhugaa. Hoggasi deemeetiin jira. Eegaan kutee ammas gartee egaa waadan nama nyaataa saahiba gartee eega takka gartee waliin seente waan takkatti waan san galmaan ga'u bareeda jeetiin deemuun xiqqisho narraa ulfaata. Jee akkasitti deebi'e egaa obboleeyyan kiyya. Eegaan kute baras keessaa eegaan baafadhee gartee kute. Deemee isa waan akkasa barbaadanii uummanni kun gartee ni shakka goduraan ni shakke dhiira barbaadanii na qaban jeetiin sodaadhe anummaanuu xiqqishoo of keessatti jechuun ajal jeetiin eegana ajala buuka. Akkasitti deebi'e egaa obboleeyyan keenya kunoo deebine as jirraati. Alhamdulillah egaa kunoo jirra kunoo nutis kafalanne akka isaan beekanitti gartee irraa kafalannee jirra. Goonee jirra egaa waan gartee baay'ee takka gartee wallaahi na gammachiise. Garuu uummanni kun hoggaan akkatti ilaalu waan gartee ammallee dubbii isaanii kun waan dhaabbatu deemu natti hin fakkaanne daranuu jabaachaa deemu jira. Isaanii kun akka isaan dhaaddachaa jiraniin jechi isaanii hoggaan fira dhaabbanee ilaallu waan gartee baay'ee takka gartee nama aarsu mallee viidiyoo maranii gadhiisaa jiranii garuu immoo fedhan maran nuti ayyi nafarri hin sodaannu jechuudha nuti ilma namaa hin sodaannu akka isaan beekanitti illee ofirraa dhorkina jennee abdii qabna eega rabbiitiif illee abdanne eega rabbiiti akkasitti egaa obboleeyyan kiyya. Wallaahi maal beektaa wanni ani irra guddaa wanni biraa na gahu jiru nama jidduu dubbii kana gidduu seenuu jiru. Namni hedduudha karaa keessatti nu dhufee karaa qaama nutti dhufee ijoollee taa'aadha waan kanarraa jee jechuudha akka manguddummaatti nu gidduu haaseellee jira keenya hedduudha viidiyoodhaan marre malee. Garuu mucaa gurraacha sana wallaahi mucaa gurraacha sana akka ammallee haala kanaan nu barbaadu jira jechuudha mucaa wajjin. Dheengadda dhufee mucaa kanaa fi isaa fi mijootume ammallee deebi'ee jechuudha akkanatti kakataa jechuudha irraa baafnaa jee. Akkasumatti ammas guyyaa ijoollee gurteetti sikkiinii guratee sibiila guratanii barbaadu jiran. Barbaadu jiran. Tokkoffaa isa waan kana hunda dubbii kana hunda natti kaase. An garuu yoon ergan hidhamuun hidhamuu taatefu jara keenya isinillee nuti hin harinaadha. Erga hidhamuu taatefu antiyyaa nama tokko nama rakkadhu. Maalidhaa sudaan naa saboo? An tuqe nama san takkaatii jimmaa takkaatamu isaati. Manni dhaaban manni dhaa sodaatin. Wallaahi. Hidhamuus gartee ajal manni hidhaa Har'a silaa harka haatu ana dhaa jira malee. Wallaahi sorkuun kiyya kun fayyaa qabaate habba takka nu mana kanallee baga hin jijjiiradhu akkam ifraan dhoobu jechuudha. Garuu biyyi kun biyya seera qabdu seerri yoo si qabee akka raafetti gase lakkisu ammas. Tana biraan ammallee mucaan ana barbaadu jira ijoollee wajjin. Waa takka ni jira. Ijoollee biyyaa wajjin adda na baasee. Imboo ammaan tana. Ani imboo tanaa chaate obboleessa keenya imboo rabbi jira. Akka isaan beekaniif irraa dhorkina si jettan achi boochaa miti imboo ammaan tana. Biraan dhowwa. Akka isaan beekanitti mucaa gurraacha sana gartee nama gurratanii numaa turmaa tana barbaadaa jiran jedhanii nutis gartee ijoollee irraan tananis saayibban kiyya Biraan taraka. nama shan jaaza godheetiin jira. Anta biraan na guddi bari. Nama firaa dhowwu abbaa fedheewu akka fudhatee firaa dhowwu jira. Ayyee. Garuu amma cuuqatti. Waan ta'an. Awwan booyin ammaan tana osoo Ijoollee garaa na gogsuu jiru waldaa ijoollee. Dhugaa ilmoon tun namuu mararti. Ilmoo sammas akka beenutti ni fuuna inshaallah akkatti nastuuti. Dura gartee yaada isaan deemanii kanas gartee tarkaanfii irra fudhanneeti akka isaan beekanitti irra daliinaan siin jedhanii fi hin booyin ammaan tana. Ho'aan boocha. Wanta nama hojjetu wali. Amma cuusee ni barbisu wallahi gocha. Dhugaadha. Hoo tanaa jechuun booyin minaas hin jedhamu jechuudha. Ijoolleen biyya akkasii addana baasanii ammas waan akkasii galchanii. Garuu wallaahi ayyoon mucaa san dhiise. Wallaahi bakka nagatti akkan rakkadhee anjuullee biyyaa adda ba'ee jechuudha. Akkana jiraadhu. Wallaahi. Awwan boo'inaati maal tana boo'inaati. Bakka wallaahi akkana rakkadhee jechuudha ijoollee tiyyaan adda ba'ee jiraadhu. Bakka ijoollee tiyyaan adda baase jechuudha. Micuu sana malee yoo garuu har'aan tana mucaa san dhii mucaa gurraacha san wallaahi nu har'aan tana akka dhaalitu jira isa ammallee jechuudha jara ijoollee guuree namaa wajjin ana barbaadu jiru jechuudha jara keenya. Isaa jechuudha kan ammallee ana barbaadu jiru garuu wanni ana gochisu namaan na tumachuu dhabii miti jara keenya. Wallaahi. Antana boochiftu ijoollee tiyya malee ijoollee tiyya adda bootanaatu garaa na gubu jiru wallaahi. Ammaa wallaahi ijoollee tiyya tanaan adda ba'ee jechuudha. Jireenyuma kana hin barbaadu addunyaa kanarra. Takka hidhatti garuu yookiin ijoollee tiyya wanni adda na baasa du'a malee hin jirtu jechuudha. Mucaa san mucaa akkatti irraan kana dhaltuu jiru kana wallaahi akkatti miidiyaa gubbatti ba'ee baasanii ammallee ijoollee tiyya miidiyaa baasanii akkanatti natti dhaalatu jira jechuudha. Kanaaf jechuun wallaahi yoo an mucaa san dhiise inni nuti ammas Faana dha'u jirra miti. nama itti godhannee jirra nama haa Faana dha'u jira waan ta'eef. haa nu barbaadu jechuudha. Inni isaan Nu guyyaadha nu baay'ee jiran. Nuti immoo nama haa bakka inni galu beeku mucaa ogeessan Harkannee jira namas. argannee jira mucaan Kanuun. irra gahu jira. Wallaahi fiduu tutaan irratti isin waan feetan ja'a feetanillee arrabsa annan gubadhe jara keenya annan gubadhe arraan tan gubadheetin asirratti ijuu jiru ol bee Aboo kafadaa arrabsuu kafadaa dhiisuma. Wallaahi isin yoo waan feetan jettanis har'a mucaasan takka tiyyuma takka tasaati bakka inni jirutti itti dheenna jechuudha lubbuu yoo nuti san baafne takka anuma jiraata waama dubbii kana keessa isa naqee mana keenya isa fide numa gaafannaa hojii namallee itti argannee jirra irratti waliin jalatti isin dhageessifnu jechuudha. Nama nu wallaahi namni ijjibbe jara keenya namni ijjibbe waan fedhe sana namatti darbuu danda'a. Dudduuba hin deebi'u jechuudha. Waan fedhe sana darbuu danda'a. An garuu amma jibbee hin jira. Lubbuu kiyya sana irra hin kaanne ammaan tana. Argan ijoollee kiyyaan adda beeku lubbuu kiyya sana irra hin kaanne. Hawwanni biyya kana taa'u jiru jechuudha. Ijoollee kiyyaa ijoollee sana jechaan obsee biyya kana keessa taa'u jira. Biyya akkasitti biyya ormaa kana keessatti rooroo dira kana narratti oofanii ijoollee kiyyaan adda na baasan. Ilmi namaa haqamta akka nama tuffataa haqamta akka bakka sii qaba namni xiqqollee haatu namni bara bakka sii godhu qaba. Rakkoo Walitti bulte. rakkoo Keenya wallaahi dhugumaan dhugaa goona akkan akka bu'e kanaan isa kan bookkisee mana si garsiisa namallee itti godhannee jirra itti arginee jirra. Ammallee barbaadii yoo jiru jira jechuudha nama itti godhannee bilaa ammatti jechuudha. Irratti bulee sagalee irratti buleetiin sagalee taasisan keessa. Aloo. Akkam yoo gartee jirtaa bakka inni galu? Bakka inni mucaa gartee boodaa isaa? Bakka isaa mishaara kami? Mishaara muddaati? Mana ni beektaa mana isaa mana? Mana ni beektaa mee? Kalaas boo wanni hundinuu wanni kee hundinuu jaazaati. Waan feete na gaafadhuuti kalaas bakkuma inni jiru gartee zaa inni galu ni beektaa dalagaa irraa zaa inni galu san matoora qabannee dhumnaa kalaas walumaraan gosa deemta. Haa? Yallaa kalaas itti nu geessiti akkasitti san boodati hin dubbatin nam tokkotti illee. Haa borza yaa nan gubbadhe wallaahi nan gubbadhe dhiyaa takkitti kana gargaare. Ayya karaa silkii teen cufatiin tamaam. Ayya silkiin teen cufatiniiti irra si dawwallaa hoggoo si kaan isiif dawwallaati karaa irratti nu hidha. Ayya nagaatti haa. Nuti jara keenya mucaa gurraacha san bakka inni galullee jechuudha garree jirra. Mucaan argite jira jee arran tana asirratti jechuudha isinuma dhageessisuudha irratti dawwale malee mucaa wal qoqqoobnaa jechuudha keessanii bakka inni argee fi mana inni galu hunda nu gorsiisee jira. Akka itti dheenyee egaa wallaahi akka isa godhu teenyu dubbiin tun asitti dhaabbatu waan deemtu maaliif isa gocha kanaa kan irratti dalagee ijoollee tiyyaan addana baase ammallee dhaaddisu jira jechuudha. Namni hagam takka nama tuffataa namni bara haga itti nama tuffatu jira. Ammallee ol ba'ee bultii namaa seenee gisee ammaa miidiyaa gubbaatti ol ba'ee gocha keessa haasa'u maal fakkaatee? Wallaahi San barboo maanta natti hin daameeti egaa amma na koon Kaanitti haa bara maanta dubbii biraan jirtu barboo waan akka inni na godhe murtee isaa boo. Akkasuma inni Saahiba isaa san daraggoon isa gartee maanta caccabsine akka itti hidhaa taatu bakka hidhanii gartee. San caalaa boo san bari tumneeti san uleedhaati kana hiinetti harka dubbatti hiinetti waan inni dhalateef isa agarsiisnu waan inni dhalateef waan biyya tan isa fidee asii dubbii biyya tanaa keessa seeneefu ni arga jechuudha innillee isa ammas ana barbaadu jira keenya. Dubbuma tanaa barboo namummaan gartee kaasee gartee dheengaddaa mucaan kaan nagaa barboo bileessi gartee soddaan kee nagaa Dubbii tana haa Isuma egaa haakatti dubbii afaan ogusee haakatti ogusee olii jiru kana isa jechuudha mijaasan. Hajari silaa ammas seeran qabnaa jeniini inni ammoo irraa baafnaa jechuudha jechuudha. Fiidiyoo malee fiidiyoo isaan galatti malee ittiin nu bira qabu jirti jira hayi. Amma kana. Waan gartee ammatti gartee amman tana kaane Amma masoo qabannee Wallaahi jechuudha warra isin duratti beekan malee ijoollee hedduudha ta wajjin jiru jechuudha. Akkuma isaan nama qaban sanitti nuti nama qabnu. Kanaaf jecha waa hundaa'u waan irra geenye hundaa'u haa kaameraan qabnu ni jira. Akkasitti irra deemetuma qotaadhaaf isa hidheetuma garsiisa jechuudha wal lakkisa viidiyoo sana. Inni argu viidiyoota wanni maruu jira keenya wanni maruuf deemuu fi isin garsiisuu warra miidiyaa gubbarraa jiru garsiisuu osoo hin taane isa achii miidiyaa gubbaatti ol ba'ee akkana goona jee obboleessa jaartii biyyaa saniin akkana jiru sana isa kan finneetti dheennetti akkasitti mana keessatti hiinee waxxarree jechuudha isa garsiifna. Awoo haadha kan numaan bagu wallahi. Wallaahi garaan gubadhe wallaahi garaan gubadhe jira keenya. Awoo anoo barniin tuma hin baane. Waan akkam bisan isa ilaa bari. Isa hoon bara ilmaa obboleettidha bara. Obboleettii isaa jecha tumameemi isa wawwamu isa naqee dubbii dangas isa galchee numa laallame biyya namaa jirra biyya hin jirru namni sibiila godhatee walitti oolu hin jiru kadhumullee numa jechuudha. Kadhumullee numa saniif jecha walitti aana. Manni daa barboo yoo hidhanis bar dhiiraaf jaalama.